Akkam jirtu? Firoomsaan jedhama. Har'a walaloo mata dureen isaa Maraadhumee jedhuun isiniif dubbisa. Maraadhumee. Yeroo wanti ati dubbachuu qabdu yaada kee keessaa huursee qaqawweessa'u, garuu akka itti dubbattu dhabdu, maal jettee akka jalqabdullee sitti bitaacha'u. Yeroo aariinii fi gaddi wal tumsanii randa kee waadanii bobeessan. Yeroo hiddi dhiiga kee wal riganii lafee keerraa giimii qopheessan. Yeroo aduu saafaan dukkanaahee qilleensa qaqqabachaa tirattu. Yeroo jireenyumti sitti hadhaa'ee of dhokattee of baqattu. Yeroo dubbachuuf afaan bantee jechi ati qopheeffatte achi kaattii ta'u. Osoo of beektuu of wal'aaltee teessumni kee bakka 9 ta'u. Yeroo of harkaa baddee of barbaaddu. Yeroo ha'aa jettee caba lafee aaddu. Yeroo diinqi kee bosonaa'ee ta'u cillimoo. Hallayyaa'ee yeroo si yaaddessu uraan lilmoo. Yeroo iji xaafii tulluu walal sitti ta'u. Yeroo bariin halkan waarii sitti ta'u. Yeroo gurri si dhiita'ee gurra harree ta'u. Yeroo iji si diimatee moorri tarree bahu. Yeroo harki kee afaan kee wal'aalu. Yeroo maddiin kee bitaa mirga ta'uu yaalu. Yeroo miilli kee mataan siif suuphaa jedhu. Yeroo miirri kee aduurran ol bahaa jedhu. Ni deemta moo ni hafta? Ni teessa moo ni rafta? Ni yuusta moo hin alaakta? Ni guusta moo hin akaafta? Yeroo mi'aawaan sitti hadhaa'u. Yeroo ajaa'aan sitti urgaa'u. Yeroo dacheen wal'aansoo qabdu. Yeroo nafaan teessee yaadaan labdu. Yeroo funyaan kee hadoodee si biila'u. Yeroo sammuun kee bokokee si dhiita'u. Yeroo yandoo keessa sitti hoo'u. Yeroo tiruun si madaa'ee dhuki boohu. Isa kuuste dhangalaasaa, takka suutee of rarraasaa, karaa duude cirtee baasaa, ekeraa waamtee bool'aa kaasaa, jiraan ooddee du'aan qaaqaa, hin maraanne fayyaan kaakaa, ofiif iyyitee ofumaaf guungumaa, yeroo sitti bitaacha'u karaa hundumaa. Ni dhoksita moo ni himatta? Ni dheessita moo ni dirmatta? Ni obsita moo ni gubatta? Ni usta moo ni dubbatta? Ani sitti himuu dhoksaa jiru mee na dhaga'i yaa tiru. Iddootti si eegan turuuf hin ifaajin, dawaa qalbii suphu dachiirra hin barbaadin. Maal akka ati gootu an sitti himuu? Maaliif hin maraattu yeroo sitti cimu? Uffata kee cirii dibi halluu, gorsaaf hin dhaqin mana qaalluu. Lafa gabaa ooli magaalaa irraa, biyya hin beekne gahi iddoo haaraa. Hidhaa kee hiikkadhuu fandalali, nama si beeku hundumatti bita gali. Ilmi abaluu yoom maraatee? Anaa nyaatu maaltu nyaatee? Maraatuu jedhanii si haa baqatanii, maqaama kee dha'uu si haa lagatanii. Mataa lagaa taa'i ilaali burqituu, wajjiniin weeddisi yoo gugeen sirbitu. Mataa caffee taa'i yaa'ii raachaa taa'i, namaan waliin oodi simbiraan haasa'i, osoo of hin wal'aalin maraadhu raata'i. Hadhabatti gali namarraa fagaadhu. Fiixee gaaraa fiigi boochoorra tiradhu. Ija muka lagaaf agamsaa ciradhu, fayyitee akka haftuuf al tokko maraadhu. Yoos ofitti deebitee ofii kee ilaalta, maraatummaa kee har'aas deebitee wal'aalta. Akka baraatti buluuf fedhii kee sakaaltaa? Maraatuu keessi fayyaa ta'i qalbii kee wal'aanta. Ija kee libsadhuu yaadaan samii bahi, Waaqatti hasaasi diinqa isaayyuu gahi. Isuma gaafadhu maaf akka si uume, maraachaa akka hin hafneef takkaa maraadhu mee. Galatoomaa. Firoomsaa Daggafaa.